Syed Alota Loret Dr. Abiy Ahmed Biyya Dhaloota Isaanii Biyya Argama Bunaa Biyya Hawwattuu Biyya Nageenyaa Dhuftanii Nu Laaluu Keessaniin Badaa Gammannaa Anaa Dhufu Baga Nagaan Dhuftaniin Jedha Aggaaroonii Maqaanisii Gaaroo Kan Jedhu Sanyii Namaati Sanyiin Suni Amma Hin Jiru As Maqaa Sanaanii Waamamti Aggaaroon Aggaaroo jechuun maqaa sanyiidha gosa namaati jechuudha. Aggaaroo jechuun gosa aggaaroo jedhamtu iyyuu magaalaa aggaaroo kana keessa turan. Amma naannoo magaalaa kana keessatti argaman gosti suni aanaa geeraa naannoo magaalaa ciiraa jedhamutti argamu. Achitti galanii achi jiru sanyiin jira. Gosa namaati gosa yookiin sanyii namaa awaalinii badii akka jedhamu beeddinaa akka jedhamu. Aggaaroo jedhama jaraaniyyii maqaa jaratu gaafa aggaaroon kun hundooftu as keessa turani maqaa jaraarraa ka'ee kan moggaa'edha. Shaanaan Gibee keessaa sanyii gosa tokkooti aggaaroo jechuun yeroo jalqabaaf aggaaroon kun yeroo hundooftu bara 1811 magaalaan aggaaroo hundaa'umsi. Iddoo isheen itti hundoofte Bilbilsa Waariituu jedhama. Iddoon ijoon isheen itti hundoofte jettee waajjirris achi kan inni jiru. Iddoo amma naannoo gamoon bulchiinsa magaalaa itti ijaarame sana. Iddoon itti ijaarame sanatu wiiltuu magaalaa aggaarooti. Mootummaa yeroo sanaatiin iyyuu erga mootummaan gonfoo darbeen booda aggaaroon kun asirratti hundooftee aggaaroon magaalaa daldalaa turte. Magaalli aggaaroo bara 1811 irratti kan hundoofte yommuu taatu bara 1942 immoo mana qopheessaa aan buluu eegalte sana qofa asitti hin taane daangaa magaalummaa kan isiin argatte bara 1920. Aggaaroon naannoo daldalaan beekamtuudha. Maaliif buna gatii biyyaafis alamaafis gatii dhiyeessite jennaan sabaaf sallammiin aggaaroo keessa jiran hariin sababii bunaatiin dhufanii ajjiru jechuudha. Aggaaroon giddugaleessa gabaati. Hindoonni, Araboonni, Giriikoonni adda addaa magaalaa kana keessa turan yeroo isaan. Naa kunis maalirraa ka'eeti? Sababiiruma bunaatiin daldala bunaa gatii jiru jennaan asii ba'an. Aggaaroon magaalaa daldalaan beekamtuudha. Maaliif yoo jedhan Yamaniin as keessatti nagadu, Giriikiin as keessatti nagadu, Yamaniin as keessa turani. Bara jalqabaatiif magaalaa aggaaroo kana keessatti ibsaa kan galchee jedhee namicha Giriikii lammii Giriikii ta'e tokkodha. Musheyaanii kan jedhamu. Isatu yoo as keessa turani magaalaa daldalaa turte asiin gara Yamaniitti deemamee. Karaa mucuwwaatiin daldaloonni lammiin biyya alaa dhufanii asitti nagadaa turanii biyya kaaskoroppii waan ta'eef lammii biyya agaddaas as keessatti dhufanii lammiin as keessa hin jiru. Karaa Suudaan Kibbaatiin dhufanii galu karaa mucuwwaatiin dhufanii galu karaa Sameeniitiin asiin karaan guddaan Jimmaa magaalaa Jimmaarraa Hirmaataa kan jedhamutu jira. Hirmaataarraa kaasee magaalaa aggaaroo qaxxaamuree asiin karaa Suudaanii galanii daldaluu turan. Kanaaf biyya daldalaan beekamteedha aggaaroon biyya qabeenyaan beekamteedha. Bara 1939 mana barumsaa kan qabdu magaalaa aggaarooti. Seenaa dheeraa qabdi gaafa jennu sababaani malee sababaan ala miti waan ta'eedha. Gaafa kana jennu bu'uuraalee misoomaas kan argachuu eegalte yeroodhuma kana keessa jechuudha. Bara 1960 keessa bu'uura misoomaa guutuu kan qabduu fi magaalaa gammadduu eenyuun hawwaa taa'u dhaqee ilaaluu hawwu. Seenaa dheeraa kan qabdu arma gaarii kan nama hoosiftu magaalaa gaarii eenyullee keessaa fayyadamu eenyullee keessaa jiraatu eenyullee keessatti hojjetee waa horatee jiraachuu danda'u. Bara Haayile Sillaasee 60 keessa sochii cimaa qabdi turte akka biyyaatti akka kifla hagariin tokko tokko kan ispaaltii hin qabne aggaaroon ispaaltii qabdi ture. Aggaaroon immoo karaa hojjechiisuudhaa uummanni yeroo sanaa qarooma qabaa
gireedarii bitatee makiinaa dhagaafee bitatee konkolaataa dhagaafee bitatee konkolaataa balfa guuru hundumaa bitatee katamattii guddisuudhaa baay'ee tattaafataa ture. Agaaroon haayidiroo-elektiriikii waan nama amansiisu miti. Giriikiin tokko as tamsa'aarraa bishaan hin fayyadamuudhaan sa'aatii 6 kan ifu ibsaa qabdi turte. Agaaroon bara 60 sana keessa daabboo ibsaadhaan elektiriikiidhaan hojjettee warri Jimmaa yeroo sana daabboon illee hin jiru. Asii dhufanii bitatan turan. Agaaroon sochiinis cimaadha. Seenaanis bal'aadha. Agaaroon egaa bara dargii akkuma lawxiin dhufeen hin duute jechuun hin danda'ama. Waa tokkotti hin qabdu. Wanti misoomaa jedhanu dargii irratti dhaabbate achi immoo gizee haadik hinuma du'e jechuu hin dandeessu. Waa tokko. Agaaroo baguluukoos noo yaallachiu jedhamee haasa'ama. Agaaroon waggaa 200 ga'ee jira erga hundaa'e. Magaalaa umurii dheeraa qabdu waggaa 200 geessee jirtudha. Magaalaan kun bara 1960 keessa magaalaa qaroominii irra turtedha. Magaalaa qaroominii irra turre yeroo jennu bara 1963 daandii keessoo aspaaltii magaalaa hirmaannaa uummataatiin ofii hojjetatee qabu ture magaalaa Agaaroo. Sana qofa miti laadaa keessoo qaba ture magaalli kun konkolaataa. Magaalaa biyya kana keessa jiru keessa adda kan godhu Agaaroon bara 1960 kiiloomeetira 15.5 ol ispaaltii keessoo kan hirmaannaa uummataatiin ijaarrate magaalaa addaati. Hin jiru magaalota biraa keessa. Magaalaa ispaaltiin qaxxaamuree darba malee keessoo ofiisaatiin magaalli galfate Agaaroodha. Magaalaa akka biyyaatti jiran keessa magaalota beekamtu ture. Kanaaf dhiibbaa mootummaatiin dhiyaa'u mootummaan dargii mootummaa humna waraanaatiin sanarraa ka'ee gad deebisee. Reef bara mootummaa jijjiiramaa Dr. Abiy Ahmed gaggeessu keessa xiyyeeffannoo mootummaa argate. Kanarraa ka'ee Agaaroon amma Rinisaans sadarkaa deebi'ee ijaaramuu irratti kan argamu. Amma waggaa arfan shanan kana uummata qabeenya qabu qaba. Uummata barate qaba. Uummata kana hirmaachiftee magaalaa kana deebisanii ijaaruun hin danda'ama. Maal barbaada? Kooti magaalaa kan koo jechuu barbaada. Magaalli keenya akka magaalaatti sirna mana qopheessaatiin buluu kan jalqabdi bara 1942 irraa kaatee mana qopheessaadhaan hundoo mana qopheessaa hundeeffattee adeemsa sana jalaa kan isiin deemaa jirtu. Akka magaalaatti aanaa gommaa jala ture kan isiin bultu aanaa gommaa ta'ee yeroo sanaan beekama toobbaan gommaan Agaaroon bakkuma tokkotti aanaadhuma gommaa jedhamanii bulu. Sana keessa otuma jiraatanuu bara 1998 riifoormii haaraa magaalota yeroo jalqabaatiin mootummaa naannoo Oromiyaa gadi buuseen magaalaan Agaaroo of dandeessee kantiibaa mataasiitiin akkasiin bultu riifoormiin akka magaalaa tokkotti magaalaa addaa magaalaa tokko taatee akkasiin bultu kan godhame bara 1998 fulbaana 27 wayii keessaa dhaqee sun naannoo fulbaana 30 ragga'ee kantiibaa mataasiitiin of dandeessee itti waamnis akka godinaatii ta'ee bulu. Aanolee lamman kanarraa jechuudha. Toobbaanis qophaatti ba'e magaalaa aanaan gommaas qophaatti ba'e of danda'ee magaalaa Agaaroo yeroo sana ba'e bara 1998 kaasee amma bara 2015 eebilaatti bifuma sanaatti fufaa ture jechuudha. Yeroo yeroodhaan akkaataa guddina magaalatii saffisaa deemaa galii mana keessoo ofiitis dabalaa akkuma galii mana qopheessaa guyyaa guyyaan bara baraan fooyya'insa agarsiisaa dhufee akkaataa waliigala qabatamaa magaalaa keenyaatii fi sooshoo ekonoomikii daataa qabnu irraa illee kaasee wanti sun sana keessa galuu qabna kan jedhuun bara 2015 eebila irraa kaasee riifoormii magaaloonni yeroo darbe caffee irratti labsame irratti magaalota 9 akka mootummaa naannoo Oromiyaatti magaalaa sadarkaa olaanaatti guddatan keessaa magaalaan Agaaroo tokko baay'inni uummataa mataasaa kanaan dura meeqa amma meeqa kan jedhu istimeeshinikaalii amma seensisii bara 1999 gaggeeffameen dhaabbanne yemmuu ilaallu
yeroo amma baayyinni ummata keenya gandoolee baadiyyaa ummatees kan nuti dabalame jira qajeelfama kanaan jechuudha. Naannoo 1128 462 baayyina ummataa yeroo amma magaalaa qabduudha. Gandooleen nu qabnu kanaan dura sadarkaa magaalli keenya naannoodha otoo waamaniin duratti gandoolee shanan qabna amma gara ganda sagaliitti ol guddisnee jirra. Amma immoo sadarkaa amma kana keessa misooma guddaa jalqabdee irra jirti. Sadarkaa erga mootummaan jijjiiramaa kun dhufe as haala jijjiirama guddaa irra jirti. Daandiin ispaaltii kan keenyaa galeera. Gamoon bulchiisa magaalaa kan keenyaa ijaarameera. Oolmaan daa'immanii ijaarameera. Horsiisa kaniisaatu jira. Horsiisa danqootu jira. Horsiisa looniitu jira. Wanta gaaroon dhabdeen jiru. Amma erga mootummaan jijjiiramaa dhufe bu'uuraalee misoomaa asfaaltii isin argitan kun boo'iin isin argitan. Jijjiiramni baay'een kan mul'ataa jirudha. Aggaaroon aggaarummaa ishee kan itti mul'isaa jirtudha jechuudha. Magaalli kan keenya wanti inni dhabeen jiru. Magaalli kan keenya tokkoffaa magaalaa sabaa lammiidhaan beekamedha. Magaalaa waliiniiti. Magaalaa sabni kamuyyuu lammiin kamuyyuu nagaadhaan keessa jiraatee keessatti daldalatee keessatti baratee keessatti barsiifatee nageenyaan keessa jiraatudha. Qabeenyi magaalaa garuu inni guddaan nageenya. Moomaa gochii magariisaa jenne sanaan ala qabeenya nageenya isa guddaa qabde. Nageenyi immoo waan hundaaf akka isinis beektanu bu'uura waan ta'eef nageenyaan sabaaf lammoonni wajjin jiraataa jiru. Magaalaa daldalaan beekamteedha. Magaalaa jaalalaan beekamteedha. Magaalaa misoomarra jirtuudha. Magaalaan Aggaaroo biyya sabaaf sablammiiti. Akkaataa isiin itti jiraataas geesse magaalota hedduudhaaf hangafa turte. Magaalota hedduudhaaf hangafa bu'uuraalee misoomaa hedduus kanaan dura amma ta'e qabdi turte garuu gahaa miti ture. Aggaaroo jechuun Itoophiyaa isa bicuu jechuudha. Maaliif Itoophiyaa isa bicuu jedhamti? Sabaaf sablammoota biyya Itoophiyaa jedhamu keessa jiran qofa osoo hin ta'in sabni biyyaadha. Yamaniin jiru ammaas keessa waggaa 40 ol waggaa 50 ol fuudhanii kan waliin jiraatanu. Magaalaa tokkummaati yeroo jennu ibsisuu isaati. Araboonni jiru. Yamanoota qofa miti. Qaamni biyya alaallee hedduutu magaalaa kana keessa jira. Kanaaf magaalaa tokkummaa magaalaa jaalalaa jedhameeti kan beekamu magaalaa Aggaaroo. Magaalaa Aggaaroo qabeenyi inni qabu uummata nagummaatiin marfamee kan argamu buna. Koofii Arabikaa as gommaan aanaa gommaa gandaa kattaa mudhugaa. Coocee kattaa mudhugaa ganda jedhamu irratti kan bunni argame bunni koofii Arabikaa jedhamu. Aanaan gommaa immoo magaalaa kana daangisseeti kan argamu. Magaalaa aanaa gommaati. Kanaaf wanti adda godhu bakka argama bunaa. Magaalaa bakka argama bunaa itti Aggaarooni. Kanatti adda godha wanni inni qabu qabeenyi bunaa nama. Qabeenyi namaa qaba. Qabeenyi bunaa qaba. Qabeenyi uumamaa qaba. Magaalaa kana bishaan shanii ol tuqaxxaamuree darbu. Qabeenya kun. Qabeenya. Magaalaa hawwataa gochuudhaaf magaalaa tuurizimii gochuudhaafi carraa hedduu qabaa jechuudha. Magaalonni biraa akka muuxannootti wanti jirre dhufe Aggaaroo irraa barachuu danda'u tokko. Nageenyi magaalaa Aggaaroo akkamitti eegamaa jira? Hawaasni akkamitti gadi bahee nageenya isaa eegaa jira? Dargaggoon akkamitti wal ijaaree magaala isaa eegaa jira? Mee galgala kottu bayi darbi tokko jaallatte hin eega waan ta'eef si dubbisee nageenya keessi eegeetu manaan si gaha dargaggeessi. Dubartiin walii galtee qe'ee eeggatti muuxannoo gaarii biyya kanaa keessaa tokko inni guddaan kana. Inni lammataan madda waa buufatanii hojii hojjechuun danda'amu. Hirmaatanii hirmaachisanii hojii hojjechuun akka danda'amu muuxannoo Aggaaroo dhufee fudhachuu danda'a namni. Aanoleen biraa magaalli biraa maaliif waan gurguddaa hojjetaa jira waan ta'eedhaaf inni sadaffaan jaalala magaalaa Aggaaroo irra jiru isa Dr. Abiyyi achi dubbatan qofa miti dhufee uummatni asitti ilaaluu danda'u qaba. Dhuguma uummanni isaan achi jedhan kun dhugumaa uummatichi wal jaallataa'i nama isin jaallataa'i isa jedhu dhufanii ilaaluu qabu. Isaan dhuguma dubbataa jiru isa keessatti dhalatan san argan san duudhaa isaanii achitti dubbataa jiru. Dhugaadha. Jaalala uummanni kun eddee kanaa qabu. Anaa nyaatu, nyaadhu, dhugi, taa'i, buli, jiraadhu. Uummata namaan jedhu san muuxannoo ta'ee dhufee fudhachuu danda'u qaba hawaasni. Hawaasni magaalli biraa. Aggaaroon kan magariisummaadhaan warqeedhaan kan beekamtudha. Biyya argama bunaati. Tokko lama jedhee yoo fudhachuu barbaadan Aggaaroo keessatti kan isiin ittiin beekamtu bunaani. Kan isiin ittiin jiraattus bunaani.
agaro wanti sin qabdu wanti sin tin bekamtu lageni bekamti laga marfamte jirti echod bishani marfamte jirti buna qabdi buna bekamti way du da echod bir magala jire nyaf mi joftu tati agaron kan woldendawum biye agaron biye sabab sablamiti biye sabab sablamiti e sabnu hundin wolqitte kan jiraatu echod magalan bira kan agarora kan mutanno kan furachu dendawu echod biye sabab sablamin hundinu itojete ke setojete jira tajruda ke setojete ke zat investi gode kan jira tajruda achud nagenya ratis misomer ratis sabab sablamin wulqitte kan irma tajruda achud magalo nebra kan mutanno furachu dendawu edetan magala gammadu enyunu hawwata aqe ilalu hawu sina dira kan qabdu ar magari kan mohosif magala gari enyun leke safayedam enyun leke sajira enyu leke setojete wa horate jiraachu dandau tausi qabatamara wanam marga jirtan kana turagaa bara duriti jalqabe amantan kristanatif islama wolin jiraatu yenna krisman beta kristarin ijaramu muslim ni hori ke sagafa imbusa ujini ni jar yenna masgin ijaramu jar kristana dakani wolin ijar to kuman ummata jira wolin jirata umman kanaf yeqamni adda adda biye kenya ga kuma sin bektam yeqamni edoni nitin umman ne hinjiru asgini yeqamni hinjiru malif umman sa woli gale to kuma dana de manna dr ravi madamari asuma kana ilale katabe yechu hindanda ama to kokan lamisa magale biratin addakan godu agaron qabenya gudda qabti dammayno mishti buniga asitargame nurre darbi alamida kenajira kanaf giddu galesa gabate chunin denda magala finfinne yo darbe male magala kanakana kesa bankin dig damni eradeemte ani ilalu indendesani argamuni simal qabeenya qabdi qabeenyaf namni hadingara sigati dufu jennan kun adda goda nageenya qabachu dan immo adda ingoda bishan burkitu gara kuda tokko nanno si kanajir rakkin hinjiru jechuda bombani leyo badeyad kanan ani adda isi godu gwa nageenya sitif qabeenya siti qabeenya sin qabdi qabeenya buna qabdi qabeenya qonna qabdi kujra fudra qabdi batalay buna kees akajimmaati magala garo ragala enyudane basen be kumale akaguddat kan asi ragala chugot garo makanisi chenchi bagwaro jadam makati kan sini ibsum barbada agaro chenchi bagaro jadam malje chuda chenchi chumni awo paranka jechud agaro boroti bate wolaka satikes bunafunante rufte bri amma barbad gurgurachu hindendes nagadi bate asmo wolaka sati borokes turte rufte bunake gurgurate bri ridema soddom agaro niga bara kanandura wai agaro namnin sirbine finjur نواي دبابي سربي رافي ارغوبرا سربي رافي اسمو ديهنيامو اچالون ديسانيس اغارو جري سربي رافي نا اغارون بيغريدو بي ات ارغتن بيينغينيا اغاروني غوان هندمانو غوتتتي امكنمت سولو ساتي ديغدمي افور ابساق ابدي بشانق ابدي دانديق ابدي hospitala qabdi manavrus barumsa high school qabdi technique namuya qabdi nanno ruma magala kana gara junior high school gara jaajira akuma kana elementary nis jiru waldan ondanda imanis jira agaron wan hundanu gutatte jirti Oh, oh, oh.
magala kan kenya gudi sudafi wa sadi hojete mukaba toko anish atis kenya jenne wan kamnun bekum shakamnun qashi kamnun yade kamnun hungna kamnun itirmatun warwaisha enyu abanka benya ka beje satin baratan bekam bekum satin inigi jo ka bugi jo satin itirmatu ka magala tigana gudi sudaf jejeruda yo abanka benya ka benyan itirmate inya ka ka kesni bektuni bi yati bekum san itirmate inni kan hungna itirmate je ha do tikan kenya fis dubarto tikan kenya fis dargago tikan kenya fis ye mangudo tikan kenya fis magala kan chala jire nya mi jofte taati arga mudandesh magalikun magala kan koti yero kamiyu arsa maliyu ka faludaf kopi da chuda mali fi biyan kesa dela de gudadde da biya burqala dalotay damutis aggaron burqala dalotay damuti dargaggon magala aggaro koti biyi koti aggaro biya de brederbe oromian koti etiopian koti dargaggo jedud kana kesatti dargaggon magala aggaro kunu sudaf halkanif guya kan iratto jota jiranu racho dargaggo kana akkatan biyi kun koti jede kan jarit akkatan tikabatan iranu wan baye nama titollu dacho ummata hunda namasa chamma dargaggo chamma kope tsadagan urra kase amma sarra kagarat kan jiru hundain machimne ujeta motu mada balate nanno milena kudala marganne sarada abanne mo kadan kan andura aggaro ke satti baratane jiratane bakka daddare jiranu finfinne dais bakka daddare sir machimne yiro amma nanno qarshi milena torba tamatti kan sikun yiro amma dume otiqat rrecalan sektara nanno sanatti gale gafi sira kasa turelle tajajila fodda tokko sektara ole baye front line ta ane yiro amma lakko burarra rakko ummata hi kuranda ma jidaman kanina kawa jirala fa mana ko pesa kenya dabalate wajira gali construction investmenti bakka tokko dofane wajira kan ti bajalat bakka tokko tajajila fodda tokko ka kenna initiative kan le jira ci jira kan kara kana akka milka ita osat kun imanna ummata tin kan godame namni wana ti irra fute ittin kan si jira jetto jetter gamnan ittile bale kenna ummani nan no kana kabata ma yiro godu kabata ma ran sidu karabat kana amnuti gochan ko moto parti ke nyabada de nejeru wonto tara won gochan lafa garsisu jal kamne gudatis jirra wante fi umanne gamachudan magala kana debisani ijaru ratti renaissance gochu rat ti yefanno datini kanu jeta majru kana kesat magala conference lamafa magala investorota heddu hammate investorota gosadadda hotelan daldalan tajajilan amma bobbani yotikate barakana aboti kabenya afurtami jawalif mana digne kan najir kenine digani kan uometi kan markitan kun inni kan hundisa yujara majir kan atrat marsetahu magala kan isgon kuma nanda mujenne harka kan fu najira danu sammo kakawumsan arget wal arget ra wata jira ordofi torbanit gu yata korade ibne ilalla urrene investor fudatani kallati jeremen schedule katani rawota jiraachusa magala yero gababa kisa magala amma yoftu ta akata to garo kuma to kushakkin injiru magala kan ko tawusa magala kabata madan ijaru daf gudisu retalgam no wanta yefi gosa sadi milke sene ne de mar tokko magala amma yoftu gochura magala conference ta sura lama magala daldala giddu gala daldala taate hawasana no kana magala garadi ya kana kisa magala guddo do garon sadafaratimmo magala qonda magalatin ammayofte live ludi ammayawate yesu dandesu tasurahimmo qonda magala barakana qof tiye fannu addatin gara saanani saamaya sa amerikanite sauta dibasadi ol galchine chedin klasteran jarame or sisu mbaramne nanno kana tananno buna qofature kana jelkamne ka batamara ngone jirra indango kuma tor batama ol chochegu yato ko galchine klasterota garashan tama jarre baati to kokes amma kabatamadan njollen tijara mani galan sun tajajila rarga tajiru marsa to kotti kumari balam to woldan to shedi to kokangani ne sochiene magala garo bara harum sahana kesa hala gare ti gudde sara hala gehine ke ti gudde sara namani se fedi miso maqabu
فوقت لال تكون تقال لازم فوق ما المعاني بيا جول بيا جاري كان نمشان جا أنا ما ترب بس ديت تاني حال يجرو أما بريدا حالك أنا يوجد جبات أنا بقول تسمع قالك إني أتفوفي وقال لما صديق يسدي بختمان كني كتما قد تكمي تاوزن ديس كان أنا أك أمني مورالي كبا موت ما يدوك هذا جبات شو كبا إمبارح أنا روم مثلا بدا غاري بدا هوي أنا جاتري كان سكتك نمي تو كومور من جرو ديجرا مانا بوكسينا نجلا هنكاتين نجرو وان كنا مفرطا أمني كن فتي إني بسوا ما كبو وان أمري جل كام بتي حالا غاري رجرا نمني فتي جنب بدا جنب دارا جنب شو جد وقامي كعوتو وقامي كعثاباني أجارون دو تين كاتو جدامي wanti duu in kawo jedhamee eegamaa ture garuu rabbiin immoo fedhii isaatiin kaaseera amma kaateeti kana jennaan yoo jajjabaanne kana caalaa guddatti eeggadha gara kooti. Aggaaroon awwala qaroominni kan itti mul'ateedha. Kanaafuu aggaaroon amma gara guddinaatti sosocho'ii irratti dhufteetti. Uummati sosocho'iidhaa fi misoomaaf of kennee hojjetaa jira. Qindeessitoonnis kana kallattii agarsiisanii kallattii sanaan hojiitti galameera. Akkuma laaltanii kana uummatichi hirmaannaa irratti gara dugdubee kan jedhus miti. Biyyattii guddisuudhaaf gatii miidhamee jiruuf gatii biyyattiin gara dugdubee turteef amma hirmaannaa guddaa godhee namootumaas gara caalaas jiranutu gamoo ijaaraa jiru. Gamoo kanarratti hirmaannaan kan bakkeetu hin ta'e namoota as jiranutu hirmaannaa irratti waliin gurmaa'anii hojjetaa jiru. Investimentiin amma ammaatti. Hojiirra jiru investimentii 67. 67 kana keessa 60 qonnaan bulaadha jechuudha. Qonnaan bulaa adda dureedha. Kan hafan 8 imaaxaadha. 2 waldaa hojii gamtaati. 67 kun lafa hektaara 413 irratti ijaaramee hojii jalqabee jira jechuudha. Amma pootenshaala baay'ees qabna. Pootenshaala baay'ee qabnu kanarratti simannaa haaraas geggeessinee jira jechuudha. Simannaan haaraan geggeessine qonnaan bulaa gara 35 waldaa hojii gamtaa 2 imaaxaa 8 waliigala 45 geggeessine simannee jirra. Fedhiin investimentii irratti jirus bal'aadha. Gama hawaasaatiinis ta'ee gama mootummaatiin dargaggoota keenyaaf akka hojiin banamu godhamu qaba. Dargaggeessi kan keenya baratanii jiran hojii argachuu qabu. Namni yoo hojjeteedha kan inni guddatu. Taa'anii yaada qofaan, niyyaa qofaan guddinni argamuu hin danda'u. Dargaggoonni keenyas hojii tuffachuu dhiisanii jijjiirra jijjiiruu irratti hirmaatanii argamuu hojjechuu qabu. Mootummaan keenyas hawaasa isaatii wajjin ta'ee dargaggoota keenyaaf yoo hojii uumee jedhee. Kana caalaa magaalaan kan keenya magaalaa nageenyaatiif magaalaa guddinaa magaalaa misoomaa taatee argamuu dandeettii jedheetu yaada. Kunuma mataa jirru kun bakka kanaan dura baay'ee jechuudha. Ifin amma naannoo kana taa'u miti keessa dabarfachuu nama sodaachisa. Akkuma beekamu buufanni konkolaataas cinaa keenya jira kilaastara addaas naannoo kana jira. Garuu asirratti keessuma dabarfachuun fayyuu hin tunan nageenyumaallee baay'ee kan sodaachisuu fi bootumti isaa immoo swampiidha baay'ee caffeedha. Mijaa'amiti jechuudha bakka hojii adda addaatti gatamudha. Kanarrattis karoorfannee maaliif bakka kana jijjiirre maaliif tokkoffaa riiversaayidiidha. Riiversaayidii pirojektii kanas inishiyeetivii akka mootummaan gaaraa gadi buuse sana akka magaalaa keenyaatti qabatama goona jennee isa kanas karoora sila jennee wajjin wal cinaa qabannee dhiyeessine asirrattis tokkoon tokkoon namaa asirratti hirmaachifne asirrattis akka wanti kun sirriitti miidhagee bakka illee namni bashannana paarkii kana hundeessine paarkiin kunis bara kana eebbifame bara kana hojiitti galee hojiitti galuu qofaa miti akka mana qopheessaatti. Income generating nuti jira jechuudha. Galii kanarraa madisiisuu jalqabneerra. Achi dhagi jeenan migalu tajaajila adda addaa nyaanni adda addaas keessa jira bashannana adda addaatiif amma guyyaa sanbataa dhufne guyyaan kun bakki dhaabbatan hin jiru jechuudha. Caarraa hojii fakkeenyaaf as keessa yoo xiqqaate nama naannoo 43 uumee jira. Akka mana qopheessaatti namoonni kana keessa qulqulleessanuu fi magariisummaa kana qofa eeganu kan bishaanicha eeganu waliigala naannoo nama 48 wayiitiif caarraa 43 caarraa hojii banee yeroo ammaa jirrellee fayyadamaa ta'anii jiru. Hundaa ol garuu uummanni keenya bakka inni itti sammuu isaa boqochiisus as keessatti daa'ima isaa fudhatee dhufee yoo xiqqaate as keessa yoo jedhee gara boodaattis karoorii keenyaan dhaabbanne. Amma wanti nuti fufnee jiru jira jechuudha. Booddee ilaalla swimming poolii tokko bakka gandaa daakaa yookaan immoo bakka bishaanitti daakamu tokko yeroo bashannanus jechuudhaan tokko qopheessaa jirra. Shaaworii isaa waan addaa dabalatee bakka dubbisaa.
sentari dubbisa labarri tokkos usuma amma fundura kenya targa jiru kana almost baera amma fitu bara gagaye jira inkunis yero gaba ba kesa baena sanqofuntee namille gara hunda samusas cimsa akademu mentalis namme machi udakkani taw kitabili adda dafinne kana kesa galchine namakkani sena sa adasa akadunyati mamatu jira kanjedu le 33 fargodi akani batadeb labrari sugone wontinuti fayado murade majiru jira woli galan kun abu sera yojenne jijirama magalati guya guya dan agar sisa dufte kanjedu da garoni karani niyamo hojeta majiru kuni kara guddad ega dargin ufe namne ofitumadan karato kotokotti dipisetu mamana wanta ejarer amma mo standardi kataman erajirtun karam ballachu terajir aqaf gala demu terajir kanakeessa misoma keessa kanitin gammadus kambichutin naus jir yero amma mo isadu garabbi ilalan namni manni tuk amejiru gammadad kararum tinu fawjetamu kataman kenya guddatu jede male isa amma kifiya kafala mufkanas badawo itidabala injuru nam ega hundum tinu dibatti misomadu fu kande garu sinjira namla masadimo malifa kanesa kanjedu jirachun imale male agaron ajaiban guddata jirt izota mas kabari nanjira karabali surati rakona maratu muturani namne garo garu rakko inumu fedi wan kabunnan wantina kunna bicete hinka wochun jinu maka namde kenya nam bali sature takata kis kichki nagare yekamde we kan kayen jiru ummanni bira akka katama kenya misoma je wede gare yero bicut misomun nda chukot gala tukku magala kan jichisi su planiyam maya yo kabatte da magalli aggaro plani sadi kaba plani gudda akawli galat plani to kaba plani ke wirtu kantaymo bakkan kangode bakka sadit plani sadi kamna plani amayya wadande majru kessa magalli aggaro satukku yero plani sana ojechi nu jal kaba hawas mari sibne nanno kan ratt nanno daldalati nanno daldala kan rattimo gamo abadar bi sadi ta abadar bi afrita abadar bi shani ta kana giddu gale sa godatani plani na kasi uje tamaji ra yero jeramu bayi du ferati marata ye sirri da ta uka baje jel kabu manna plani chau je chivnu hawasa mari sibne gafi hawasatin hawasa giddu gale sa godat mali fi anis plani chi hawasa ta jajila kana ba hawasa mari ta plani chau je chivne wanta fi plani kaba isarada bate namne hawgi mi soma kaba umman ma gala garos umman ina no ma gala garo targamus hawgi mi soma in kabu qabatama da la ferati jiji ra ma argu barbada awiro de ragab dibamot madar gitin kawoyanetin misom ni heddu ngara kana tunu fina fejira namnu to misom barbadu to gamo jare asit magala kana kese tofis fayere me magala me raksu barbadu cerran arganne dibamot mota gara kana duru andarba wanturefi sanarra ke fedi misoma ballina ngaba fedi misoma ummata ka bukanammo plani da magala guddifnu jette ga fatti septemari siftu man interesti guturan siduka irira guya ja kesa manad baja ol dignir mana dandi darida ofi dabate kafate garadu dubat sike malif anafojetama mallagni benyano ton kafalemin mana ko fadi gutun dain benyan kafalle spaltino jetamu no if benyan la jetu manima gara garo dandi keso keso yoro jennu digetin mana sar dubati butate dige bu tachu ko ton dain yero worri dandi jetanu fu bunake ne fi bishan ke ne vit bukke dabate jochise guya to ko konflaktin to ko nalgamde kan sakata isbeka dusine simmari simna tisigne mari sibne dimichaw bachivnan siojinna bat hadas kanuma kantajiru isama worri ira federala jimmarra kasane ngari desato jetajiru enna du feda ngama gala kesa galusi conflicting to konun gunamne malif turani malifar kifatani gafina wasamale ufane kuma jaras ganin dake mari sibne kore jarre kore mata sadande ikaba kore sand dake walin mari sisen awasa wul kunam sise undone zini kafalamu ga zini kafalama kana simmana ke sane tin kaftane du dubat dubatan kani mumman ni gutu ngaw mo la fankani na bakka buisa awasa misomni awasa fayadu awasan bukkesu misomna awasa fayadu awasan dibu kana malingo na mandu kuna mo gutu ka dandi kana fiyote la fanni mana kana irra kai sana bakka brati kani nefi
mallaqan nimotti naga ijaaratu mubeenyan sakafalame fi kararra kafne daandina kawjeta mutaajira isayyu mo plani sakane gade kilometra metra digda metra so dom daandi balla kanam fedi satin ofisatin kafalti to kumale abate kaset worren sana mo cinada abate jabaadda enturtani ariti daandi igne ariti da nojeda tifita jede fedi awasa ga bachu fedi mi soma ga bachu sa interesti gu turan mi somo jeta majiru manasa kase dilla sa kase yeroni deggaru kabatama ran gita garu ratu ante awasa fedi mi soma ga bufi marisi sura ubachi sura kana marisi fite ubachi na si cinada abata kuno kabatama ran gajiru Agaroni, Ethiopia da faba ulatati. Malifi Dr. Abiyin dabarsite ke nitetifi. Dr. Abiy abba Ethiopia ti. Abba ummata Ethiopia sabab sablami ummata Ethiopia ti echod. Kanafu ummani Ethiopia mo agaro rufia dawatu, rufia lalu. Hala sinara jirtu salalu, abbank abenyas rufe investa godu. Inilam mata warshangur guddan so agaro rufe dargaggoma gala agaro kanaf oji ada dasu ume warsha sana ke tatisir matani dinagde dan isware chani so of dandani baro danjada rakkon biye kenya inni guddan amara kora kan jennu nagen yo nagen ni dire malu njiru awas ni kenya dargaggon kenya edde jiru inni kana nu dagge fata jiru le nagenya futu dur saken utu nagenya lappe bat inni lamata misom namni dinagde hinkamne biyi dinagde hinkamne gati hinkam dubbattu rantul humnan kabwante namni kamu yerosa yerohunda misomarratti tu olche wan argatemmo kusannat etu jalkab utuke wachu jalkab carra kanan isikan ifsum barbada dandi misomarrajirtiam dandi dum amma jalkab de kanarran guddinisi akadabar nageñi ak umam kana ninum an hawufi hermananum mata ma takabira nafne male wan gafata mi hari debi kenna umman yenna karano jetam yenna mi somni adda jetam yenna hori or sisu yenna luku wanyu yela mi soma hari hospitala ijaru motumana kakesa qabatu male wan gafata mi hariti katamatti kana guddisuuda ummannis kakayer hawwi qaba halli mijoobneef kanandur ammammo hawwi sana hojjetame agarsiisa gati jiranu jennaan ummanni modu kwaayidaar iriraajir birribaasu maalu hunaan wanti ne duddu beetu deebi ajiru jiru amma magaalatti kana namni keenya magaalatti kana tirmaatee waato kola fakkaawudhaaf fedhii qaba garabul ciisaatiin saffisa jabalu qaba saffisa kana caalaa dabalu qaba bulchiisa magaalaa keenya yoo saffisa kana dabale inni yaadamu achiin gahee dhufatti yaadaan gara kootiin amma bicuusii kan immoo uummata biratti hanqine jiru karaa hojjetame kana booyi duwichuu jira booyi kana eeggachuu qaba magaalaan kun magaalaa kooteedhe booyi isaa eeggachuu qaba hunda isaa eeggachuu qaba maana mogtummaa bichaa ta'e gaama karaa maa fidee tuubbootti bisaan waagatuun qabu isii kana kana tanqine ummata bere jira ummanni kana sarreeffatu jira gorgoti eeggachuu qaba yoo nuuf eeggate mana eenyu eegaaf magaalaan kun magaalaa keenya nuti eeggachuu qaba gara fuunduree tokko taanee biyyattii kana gara caalaatti akka guddisnu tumsa gochuu nu barbaachisa woggoottan shanan mootummaan jijjiiramaa dhufe kana guyyaa tokko dhakaan tokko darbatame mana sabaaf sablammii tokko quba qabeen jiru angadhaatti boris kun itti fufa misoomana misoomsa yeroo jettu envaayiroomentiin jalqaba fuulii ta'uu qaba maali nageenyaan nageenya mirkanaa'ee amma sochiin adda adda bakka adda addaatti yeroo mul'atu kun magaalaa aggaaroo jechuun magaalaa Itoophiyaa isii xiqqoodha jenneerra magaalaa sabaaf sablammiin hedda jiru saba tokko saba lama miti kun wal danda'ee jaalalaan magaalaa jiraatu waan ta'eef aggaaroo namni gara aggaaroo dhufee misoomsuu barbaadu sodaa nageenyaan qabu nageenya mirkanaa'aadha uummata xeeggata nageenya. Nageenya karaa sirrii ta'ee mirkaneessinee jirra hanga ammaatti
hanga madsa mirkanesin mo boris mo karar makana fudane tifufna kana biya do na genya magala ngamne magala na genya mirkanese jirufi ittifufin sanes mirkanesu da kopi guddagabu tawu sabeke abotinga benya gosota sadan to korat dufani mi som sudaf carrala fofurka gamna tokko ho orsisa anani ratti orsisa anani rat ballina no jichudaf kopi guddagone jelkamnes jirawante fi yodu faniasit annan ammayawate orsisan konna magala ratti mata sanitif gali gudda argatu magala simmo magala nyata live ludi annan magala tabrati de sugochu danda wante abotin kabenya konna magala ratto jichu barbadan lukuru orsi surratti barbadan gabbisawri ratti barbadanu bakka kopesinefi konna magala kara ammayawatein mijesineji rawantef gara magala jalala magala garo yodu fani carra kana tifaye lemani office misomsani magala kan kenya misom sudan dawu carra jal kabati kan gamnu lamafa daldalarat kesayu tourismin carra gudda bishan laga leshan katta mure dar bukana faye demani touristin gara kana yodu fe heddu salaga kan rat hotelo tujaru danda hotela mayate hotela maya inkamnu ankininu kamnu yakama galati hotela rat daldalli gamon danu jara majira hotel ratangina kamne wante lafam mugo pesenejir bakka hedura hektara hedun uyata kutun tursisin seram investment yege merkana efi keninan bak hotel ta heddu sajare ittifaye demu danda wante carral mafa hotel ratti wa michiru dabarsinu sadafa magala conference gochu daf magala de majiru wante idafi namonni walta jiwana dadda gara kana dufani gagge sudanda kamotumma kandunfa dabilena dadda parki wana dadda jaru jelka majira magala bashanana magala awattu tasudaf carraqin gudango da majira tilabalemes namni gara kana yudufe la carra magalukun qabdu lafafi humna nama laga dadda qabdi wante laga sanarratti turiste dadda ujechu danda hotelo ujechu danda gamo wane gurgudda jarani mo gali wangudda sirra argachu danda wantef magala gara conference da guddisu da de majiru kanati o fayedame nanno kana bunatu jira packed bunagode asi biya lar direct dabarsu magala kitti danda mu da buna heddu nanno kana argachu danda banka benya yodu fe aset magala mayya kana kesa buna kara mayya tayen fudate asmat packed gode warshada be bakka warshada me jettu magala warshane de kesa tada bachu danda uda kanaf carra wannan no kana jiranu fayedame office ati o misomse magala mi daksu danda wanta yefin investmenti gosawun darattu olkane tarkam fi sadi afurti demne simanne kara kana duftani yo garorat invest gotan gali guddas ne ergattu wirton biya kana dinagde biya percenti olana sabuno wanta yefi nanno kashkro operiati nanno kashkro operia kana timo yurufe daldalan yero ga baba kes office duromse magalas midaksu danda wante charra kasit fayedamani gara magala kenya gala magara garo nayuruftan magala na genya qabdu fi magala jala la qabdu wante misoma amajal qawme jiru darani tifufsisa office anitis fayedamatan tawu danda wu charra jiruni wa miche da bar sumbar bada ulfada galatuma